Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asha marka fulya kam jirtan dage fatoni kan ko hundi ke sanu bakum jirtan itin age ni kan ko sanara kawecha harras barnota adda ti goriti dibne jira video harra ke sa ti kan sin tagar sisu surface ni internet available ke sani woroni wifi ti fayadam tanis woroni internet ti fayadam tanis ye chu dage fatoni kan ko data dan hundi ke sanu woroni wifi ti fayadam tanis akanmas woroni data ti fayadam tan ye chu da surface internet available ke sani yokan isarra kisutai akata itin iti dabalachu dandesa yokan safisa isa dachad an dabalachu akata itin dandesan asanet agarsisa party laman isanet agarsisa waroni wifi tifayiramtan akata itin wifi kesan safisa isa iti dabalachu akata dandesan isanet agarsisa lama faratimo waroni data tifayiramtan safisa interneta data kesani akata itin dabalachu dandesan asanet agarsisa akagari iti dabalachu nidandesu egar agi fotokan ko buying kesara ko bektan yechuda Ethio Telecom yero dio kaisati rakko wanna kunamef safisin interneta fi wifi biye kenye kaisati argamu ichuda gabu yejira woron interneta tfeyedam tan sirretini bektu woron data feyedam tanis akanmalle woroni wifi tfeyedam tanis qulqulinni safisa isa ichuda safisni interneta bilbile kaisani baye toko gabu yejira so har kan silta garsisu wontota kana sirresu karati ndande senifi dechadan kanam tfeyedama yertan recalati akagari takata tin tfeyedamu dandesan asenita garsisa Ani moira channel akan kosofu marapirra woron yero jal qabatif gara YouTube channel ikana tiruftan subscribe gochu negatan ara kan malmal notification all ra goda dairo hunda video hara we yero galakizu akasinda qabuf matiwon channel cha like share gochu ran egalada am gara barno tikenya tichin egada gefata takan ko jal qabaratti kan sinita garsisu woroni wifi tifayedam tan jechu da akata itin safisa wifi kesani speedi sa akata itin dabalachu dandesan sinita garsisu da wifi kesan dadabayote akan malle safisa hinka boyote akagarit internet isin dalaga yo hinjiratin step yana masin ta garsi sukana fayedam tani salpamatti safisa wifi kesani akasin ibda balgo chunin denesu step isa bae to ko salbada sirret na hordo fada belbel mo kesani rat ye chura kan qabdani malatto wifi arga jirten gede yada belbel kesani rat kan argam tu malatto wifi kana gaqabdan iko gaqabda secondi murasaf ye chura hala kanan garanat isin furata ega wifi kesani da fakenya wifi kan ko makan internet era connect te yira ko masrat argartan ishe fuduratimo mallatto sitting yirti kana masin te garsi sayiru ishe ratti kligochu dan kesa senna ye chura dege fotokan ko baka kanati sin furata erga simo view kajettu yirti asrat argartan yede yada view kajettu kana kligochu dan kesa senna ye chura step kana sayrun ne disani step lama fa mo sin te garsi su kara lama fa itin senta ni mo dege fotokan ko kana kabdani belbele kesan gadar kiftu erga simo mallatto sitting ye asrat argamti ishe kligotu erga si dege fotokan ko connection kajettu kana kligotani etan suran dagi foto takan ko wifi kajetu kana ratti kele goten jechuda hala kanan bako duratti kana singe sey chuda dagi foto takan ko erga simo malato siti inge asrat argamti connect te yira wifi to ko fa qabani connect kana ta jechuda so malato wifi kana fulurati jechuda baka na machine ta garsi yiru malato siti inge ne argamti shera kele gochuda erga simo view more kajetu jirti bilbilera bilbilati gara garu ma qabachu danda dagi foto takan ko view more kajetu kana argachu danda seni bilbilera bilbilera gara garu ma qaba gubarata argachu danda sen tu qasadin tawu danda gara garu ma qaba bilbilera bilbilati bay inge sen bekteni stepi kana garu fana bo ti bilbil ke sanratti barbadani sirrefachuni dandesan vi mor kajetu kana ratti kele gotani erga simo akana ke sagaduftani yechu dage fotu takan ko ip settings kajetu yirti ip settings kanjedu kana ratti yechu dage fotu takan ko akoma masarat argartan ega dnc bilbil ke sani nidi yijirtu yechu da dnc bilbil ke sani fakenyaf dhcp da yechu da kana tfaye dama jirtan isarra gara static kajetu yikana jirti static kajedu kana ratti kele gochudan ega dnc bilbil ke sani yechu da dage fotu takan ko garami yijirtani cloud fire dns kare yedamu ti jijir tan yechu da cloud fire dns by in case ni bektani by eto ko wifi ti ro feyedam tan safise kan qabu da isati feyedam tan yechu da kan belbele ke seni rajijir tani bifana mesin ta garsi kanan gara cloud fire dns ti jijir tu yechu da kanafi mo dage foto kan ko asira ta ko margar tan ke sai ro gaduftani dns 1 fi dns 2 kayetu yirti yero kana ke sai gaduftan yechu da step sar indo gongori na da kanen hintu tan tokko isati yechu da dage foto kan ko erga si dns 1 fi dns 2 kayetu kanarati gara cloud fire dns ti jijir yechu da kan gochu da fimo dns 1 kan jedu kanarati kligotani isa asira jiru kanan gutuman gututin niballe sitan yechu da kesa haitan yokan nibale sitani isa screen ratis nibare sekana ye chuda dege foto kan ko asra duftani nibare sitani ye chuda toko tuqa yetani toko tuqa yetani toko tuqa yetani ala furje chuda toko yetani
screen irratti isin barreessa jira. Barreeffama kana hin dogongorinaadha. Speci immoo hin kenninaadhaa fi wal qabsiiftanii tokko tuqaa jettanii salphamatti akka argataniif chaanala kan koo kan telegiraamaa irratti isin barreessa jira. Achirraa koopii gootanii fidanii asirratti illee speesti gochuu ni dandeessan salphamatti jechuudha. Steepii kanaan ni barreessitan jechuudha. Tokko tuqaa jettanii al afur barreessitan. Ergasii immoo isni lammaffaadha immoo DNA situu kan jettu kana kan asirratti argamu kana ni dhiiftan jechuudha. Ergasii immoo chaanala kan kun kan telegiraama irra deemtanii illee salphamatti argachuu ni dandeessan jechuudha. DNA lammaffaan kanneen kan cloud fire jechuudha. So asirrattis kan barreessitan immoo maalidha? Akka iskiriinii irratti isiniif barreessi kana barreessitan. Tokko tuqaa duwwaa jettan. Ammas tuqaa jettanii. Ittaansuudhaan immoo duwwaa jettan. Ammas tuqaa jettanii ergasii tokko jettan. Kanadha jechuudha. Kan cloud fire DNA sin jechuudha. Haala kanaan isa kanatti fayyadamtan jechuudha. Asirratti akka dogongorre isa kana baay'ee tokko salphaadha. Salphamatti akka dogongorreef jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo DNA kanneen chaanala kan koo kan telegiraama irra isiniif kaa'ee jira. Ergasii kana hunda erga gootanii booda save kan jettu kana kilik gochuudhaan save gootan jechuudha gara bilbila keessanitti. Ergasii salphamatti save isin godha. Gara DNA isiniif jijjiiramee jira jechuudha. Amma wifi keessan keessa yoo seentan bifa haarawaan search gootanii jechuudha. Yeroo keessa seentan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo more jettanii. Ergasii IP settings keessa yeroo gootan statics irra jira jechuudha. Wifi keessanis hin banne ni jira. Akkuma amma asirratti argaa jirtan jechuudha. Ni jira ni hojjeta akka gaariitti. Haala kanaan wifi keessan jechuudha. Cloud fire DNA baay'ee keessan ni beektanii saffisa cimaa qaba jechuudha. Haala kanaan steppii kanatti fayyadamuudhaan saffisa wifi bilbila keessanii akka isiniif dabalu gochuu ni dandeessan. Lammaffaa irratti kan isinitti agarsiisu warroonni daataatti fayyadamtan jechuudha. Keessattuu namoonni biyya Itoophiyaa keessatti argamtan daataadha yeroo fayyadamtan baay'ee tokko harkifata jechuudha interneetii keessan. So warroonni daataatti fayyadamtan akkanumallee wifiitti fayyadamtanis itti fayyadamuu ni dandeessu. Steppiin amma isinitti agarsiisu kana jechuudha. Aappii tokko gara bilbila keessanitti buufatanii aappiin kun dachaadhaan jechuudha. Dhaggeeffattoota koo harka baay'eedhaan aappii kamii irrayyuu saffisaan kan isiniif hojjetudha. Feesbuukii achirratti banachuudhaan itti fayyadamuu dandeessan. Akkanumallee viidiyoo adda addaa ilaaluu yoo barbaadan, akkanumallee yuutuubiitti daawwachuu barbaadan, wanta barbaadan jechuudha. Aappii kanarratti yoo fayyadamtan saffisni isaa dachaadha jechuudha. Dhaggeeffattoota koo aappii kamii caala jechuudha saffisa qaba. So aappii kana linkii isaa bakka irraa argattan amma isinitti agarsiisa jechuudha. Bakkuma viidiyoo kanatti daawwachaa jirtan jechuudha. Dhaggeeffattoota koo akkuma kanaan dura isiniin jedhu asirratti bakka koomantis kan jedhu kana irra seentanii linkii isaa asirraa ni argattu jechuudha. Salphamatti jechuudha. Piin isinii godha koomantii jalqabaa irratti jechuudha. Aappicha as tuquun buufadha kan jedhu linkii kanarratti kilik gochuudhaan gara aappichaatti isin geessa jechuudha. Akkanumallee dhaggeeffattoota koo salphamatti dulee kanarratti yookaan mallattoo V kana kilik gootanii al tokko ergasii akkana keessa gad dhuftanii more kan jettu barreeffama xiqqoo jira ishee irratti kilik gootanii ergasii aappicha as tuquun buufadha jedhee asirrallee isiniif ka'a linkii kana ni tuyitu. Akkanumallee chaanala kan koo kan telegiraama argachuu barbaadan sooshaal miidiyaa kan jedhu kana jalatti telegiraam kan jettu fuulduratti linkii telegiraama kan koo asirratti ni argama jechuudha. Asirratti kilik gootan telegiraama kan koorallee salphamatti argachuu ni dandeessan jechuudha. Karaa lamaaniin iyyuu itti fayyadamuu ni dandeessanii. So telegiraama kan koo ni filattanii fi linkii isaa ergasii gara chaanala kan koo kan telegiraamaatti siin geessa jechuudha. Aappii lama bilbila keessan irraa yoo qabaatan kan telegiraama tokko ni filattuu fi ergasii gara kanatti siin geessa jechuudha. Asirratti duratti siin cloud fire DNA warroonni wifi itti fayyadamtan asirraa koopii gochuu ni dandeessan. Barreeffamoo kana DNA tokkoffaa DNA lammaffaadha irra barreessi jira. Haala kanaan wifi keessan gara cloud fire DNA jijjiiruu barbaadan asirraa koopii gochuu ni dandeessan jechuudha. Duratti akkuma isinitti agarsiise chaanala kan koo kan telegiraama irra isiniif kaa'a isiniin jedhee ture. Egaa aappicha as tuquun buufadhaa jedhee chaanala kan koo kan telegiraama irratti illee isiniif kaa'a yeroo hundayyuu egaa linkii kanarratti kilik gootan jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota kan koo salphamatti koomantii irraa ni argattu. Akkanumallee dhaggeeffattoota kan koo salphamatti chaanala kan koo kan telegiraama irraa linkii isaa ni argattu. Garanatti si fudhata jechuudha. Gara websaayitii kanatti si fudhata. App Store jedha asirra ni seentani. Egaa asirrattis barnoota teekinooloojiidhaan wal qabate appiiwwan adda addaa asirratti si maxxansa salphamatti jechuudha. Websaayitii kanarratti illee barnoota adda addaatu jira. Seentanii daawwachuu ni dandeessu jechuudha. Appichi kana fakkaata mallattoo kan ofirraa qaba jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo appichi kanadha. Puufiin web broozar jedha jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo appichi isa kanadha. Puufiin web broozar kan jedhu kana jalarratti akkana gad dhuftan jechuudha. Inistaayiliin kun baay'eetti isin dhufa jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo asirratti inistaayilii kan jettu kana kilikiin godhinaadha hin tuqinaadha yookaan immoo daawunlood kan jettu bifa kanaan isin dhufuu dandeessi ishee kana hin tuqinaadha. Isheen kun xiqqoodha baay'ee tokko argaartanii akkana keessa gad dhuftan jechuudha. Isinitti agarsiisa akkaataa ittiin buufatan daawunlood kan jedhu xiqqoodhaan kan barreeffame sirriitti hin argama waan ta'eef akka hin dogongorre akkana keessa gad dhuftanii isa kana jechuudha. Daawunlood kan jedhu baay'eetu jira jechuudha. Akkuma asirratti argaartan akka hin dogongorre soo gara dhumaarra ni dhuftu. Akkuma asirratti argaartan daawunlood kan jedhu isheen kun xiqqoodha. Isheen kun garuu daawunlood aappii kan jedhu kanadha jechuudha. Asirratti kilik gootan salphamatti aappii kan argachuudhaaf.
download app kayak itu karena kan kubi gurugudah dan barifamte serat gurugudah teh hunda rayu barifamte jira iskana rati kiri gurucuran ang direct asumara bufatani curan lagi foto kan ku api karena siapa mati asumara bufatani ergasi karena tisu frata ega barifamte ada daya seni terufi close kayak itu kiri gurucuran yo kanemu eksi gurucuran itu fuhuran desa ni barifamte kuni yo seni terufi curan lagi foto kan ku download anyway kayak itu karena kiri gurucuran api karena gara bel belak seni ti and style gurutani iro karena seni jero puffing web browser tau asal nanti barifamte karena merkani fadada ergasimu download anyway kayak itu karena kiri gurucuran gara bel belak seni ti gubah karena rata download isini gochu ni egalay chura download ni gotan je chura garbel blake senit ko masara targartan file download open ka jiru jiraye chura file download open ka jiru kana kele gochuran ega api file kana salpa ma targachu ni dandesu akal male rege fatta kan ko api download isini gode kana kabdani bel blake seni ro gadda hakiftaniti asarati api kana ni argato chura api makana rate bako makana rate kele gotan je chura salpa ma ten style gochu da garbel blake senit an kanando in style 1 gode update ko gode ko fananje da jira so kanando bel blake kan ko ra wan qabofi isini mo in style ka jiru tu sini dufa in style ka jiru san kele gochu dan garbel blake senit in style gotan je chura me api cemo kanando bel blake kan ko ra wan qabof isini ta gar si so kata ti faye damtan api cisa kana e chura ke fatta kan ko ero hunde yu api kana ta fayda ma da puffing ga yetu kana da share rat kili gotani ke sente yu chura api cha ega ke sero sentan hala kana asra duftan ye chura ke fatta kan ko download go chunu nende seni wontu ta download go tan asra sinif kaya baka kana ye chura da download ka yetu kana roxade afur wonta ufra kabu kana ye chura ke fatta kan ko asra ti yo gotan google asra ti wonta fetan asra ti go chunu nende seni facebook asra bana chunu nende seni facebook rat kili gotani erga simmo lakof sibil bla fi password di facebook ke seni asra ti ne ga chitani erga sin login gotani safis ni sa to ko ba e chama da twitter ira bana chunu nende se youtube da wo chunu nende seni asra ti kili go chura nda ge fatta kan ko youtube rat wonta war badan ye chura safis ba e chama kaba aka gari tisafi sa sinif kabait fayira ma sinije chuwar bada rege fatta kan ko wanta bar bada na sirra ne argatu tifayira ni sarle to ko bai sal bada ne telegram ne sirra jira wikipedia na sirra digita arga ma chuwar rege fatta kan ko wanta bar bada na sirra tifayira mu ni nan de amai mo me rege fatta kan ko safi sa sa test gore sinita gar siso sirra ti baka search bari kana rati antar aku amma sirra tar gartan internet speed test ka yoru kana safi sa internet ke sani kambal bala ke sani woroni wifi aku bar bada ti safi sa baka tin test ti gotani da je chuwar rege fatta kan ko kan jal qaba kana rati fast.com ka je tu kana rati klik gotani safi sa hala gari dan sinif aku amma sirra tar gartan ilara da iga bai to ko safi sa qaba kuma masara tar gartan arga je san yede yada bai to ko safi sa qaba iga hala kanan safi sa be kunin dan desani bai to ko cima da je chuda afur tu ka shan gb btc da je chuda da ke fata ko speed ni sa bai to ko sil cima da iga hala kanan api kana ta fayyada mu dan safi sa internet ke sani akka sinif da balgo chunin desani iga da ke fata kan ko api kana ra wanta dabdan hin kabdani browser kana fayyada mu dan safi sa internet ke sani da balgo chunin desan baroni kan ko kana ra kana fakata kana bara tan din kaba waroni youtube channel kana follow ta tan subscribe goda kan walle malle notification on ra go chunin da ga tan ada video kana like share go chunin da ga tan ada bara baro ta bara ta bolte debina ora bula.